Argafuni akan YouTube kami untuk tahu Kenya TV 5 ira. Atrera media yang kena jual kebijakan. Atrera media asli timur Afrika studio tekan argamu abu makaso boru masih fi udi musa seter argamna. Gamu guma kamera fi teknik hatin lemi salamoni fi. Double negasa nufana jera hamat umurati atrera media kena wajin nufana tahu asli jenna. Kapten lijaran boru. Iga aku mau bekamu torbe kana kesa wani aka ijot jiran inni gudan mana hida gara ugado ko khaturan ikuran liga machu ayana ko dalle bile summa oromo gaddi famani tijru falla sanina mu wor heddun mana hida tafani ka jiran le jiru san hol kabati ga basale baner rawan dawtu kina timnu kanna kama kanin mo o gabasa dablin mir wala buma media ti fi falmani fakkanu man lamo mirga hujio guma ga jitestu makanaf ko kaman woraka CPJ TV reporters san fronters fawar jedaman Ethiopia ratib sabasani tika san zrani misasani wol kabate wanda wat kenet tim kana chalo tal egan woga sodomi takafa kabaja bilisuma Eritrea alalche Sudan hasa Isaias Afwerki presidentin Eritrea taisani fi hala waligala Eritrea ke sejuru fi hala waligala dinagde siyaso akasuma sammo hawasum mafi ada Kabaja mirga namu mati fi ijar serna demokrasi gam fabrika tivi biyoto ola Ethiopia akas mazamo kam biya kenya gababina angkala dutai cu angga ero kam nuti. Ega kajun tuta daot kenya yo saat inu dak kabiyo cula hogana bangki adunya le di madinek dia adunya ojiwol kapsisi ke suma yu warana rasian ukraine rati egal te boda dinek dina adunya da gaga ma gudra kesa kesini le mida lenggara gara gaba saat ikan esanjrani kana sida ota kenya beran saat iyo kaban ikan esen beran genyu ta ama kala teman gara kapti kenya ati demna ama tumurati fara ta sininjen kapti kina sajal kabata kuma mas kastani kesuma kanin hogantoni olanon kanin biya kana kisatan maka gudda kaban kanin adda bil suma oromot kesa turan heddu san mana da kesa kan sanjrani isan kesa kolonel gamachu ayana da torbe kana kesa ikamani tikan sanjrani odun kun odu aga tseeti torbe kana kesa balin nan dubata mas kanin nuture yero gara garat mana murtitani bilisa erga jeda mi boda da bilin gara garat iba erga gura turan i boda kan sani ikamani ikamuni sani aka wangari TV aka galte gudda to kotela lamiti kan ni jure chola to be kana kesa ni kuna mo woron hafani le kam wa kaban kanen aka abdi raga safa da balate mikael boran fa da balate na motin hafan heddo ni sani le hikam wa kaban le yero gara gara to amichi gara gara ta smot kan ni jure chola kesa yo war siyasa kun beta wa nam rakisa ta du fe siyasa kisa ta mana mumman haga na mara wole nya te wole nu de fi diga to korala te obole salle o sate wonu kun wan barcuman wol kabat na tfakka ta kin mo ideology apply go chuf net fakkata kino lamanto walantuma walrat arga chuf fakkata natu natu link aban worumo lin wangudda dabar serekina fi dipinna cima dabar seru toliti gara gale wol kamse kuno le chese ku man atte wol galcha kana fi mo fakkena kasau mungistu haila maram gafa safari banti fa gala fatu khaga sati murasata de gam isa wol lin tore ke suma gadi bayti kan sanga la fate cho da kanaf kuno le gamachu ayana mana hida ke sat fakkena fori heddu ni roma kana mana hida azran qabso cima godame kamulen hiddun godan barato tarra kase haga ha doting bani kajara kabatani kararati addawai kararati cuforati godani tikabili summa ajijira manjeda mi kana kagara biya takane dufu godani kasanturani namon hiddun chike sat gahe gudda tabatane jara nagaru mo wadde jiddu sane to mamon horkon mane datto wal galchu dandani jara namot jechabon siyasa biya kana kisa tu wan gudda godani akka abuti le gara makale tigal to worri godan worri addawai ni lakawli ngalle godani addawai digu kisa tilgay gudda worri tabatani fi bi amma kan digam ni fuwar gay gudda ta batani lemana da ta kalani katura namma ke sayu kuna le gamachu ayana chura nama warana etiofi eto air track satile ho sadar ka ho gaza ta sai waran sat gay gudda ta batani fi kolonel mamma ka bankana le hero sani ta karga tambe kama da hata wuti garu umar diba umma ta rumorat gege famu ila bitatin ilalu isani ila mirgati lalani haqa umma ta rumotiv jedani waran lusuma rumoti makamani kondalo rana tani kasanziran egisani mo wa micha goda men garabiya te galani nduba manni numa hida ke satora male alat carram bani mo da chu isani dipature atauti kamulen haqa biya kana yero heddo da debi da manni murte ke satora da ci bada heddun ka saraka federal kasani di ataturani pilisa le jeda me gaddi fami to de garda atauti garu polisi oromia fi commissionin polisi federala o wanu mamin be kanu jiddu kanati ibsil ratte goda men debi sani mana atursi sani ila na ga fa un sa jwan gare da me
gama kita tufa kesuma yu hogantoni kunin akuma ma borun rati kase wallandawu daddabu kesuma yu ideology gara gara qabachu dandeisa namni bi gara to ko kesa yu bay yade gara gara ta yin qab ilalcha wali di hamma wali qabachu dandeinete ulfata da hal lisa yechoda namota bi to ko kesatan multi party system ni yonjirani bartena kase adana kase yonjiranete namni wanat amante ko fat amanun dirqa rajarachun qab isa kana wallandete wallinde mu inni bramo biye kana ke satan kamulen olanotan heddu tijira kanin serara wachif tu sera hektu fi kamulen haqajru adim san ke satti kabaju namu dirqa ma kanin ture namdu kun wogga gana usum biye ke mana dage saturu nu yu zalqam warrayu kase wontu kun wan adim se biye kana yoke namu baratumma biye kun gama demokrasi isa serresan barte demokrasi isa serresan fidu da fitti dem tu san kanin hanqe se da wanti fi wontu kun zalqam warrayu komi gara gara ti kasa kanin ture ichod Egan kononel gemacho ayana tis dabarete jalan isa kanen mane idake seti woggo tab dabar sanistanan namoni biya kana kaisati kapso kara nagai marsisan kaumsi hidai sani gudan biya kana kaisati namotokof ada dakaf sirna tokof parti tokof afan tokof insu yunu insaganu ingabaru je cuisani timale wambra addatti wonni isan yakkion kanmo shakkamani shakkamani ninjuru kunammo kana garsisu manne hida ke satte oggalama woggato ko kas jote du dabarsani ragan to koso ratti mulatim daddachati diddibi sudafi yero isanammo himatni cufame managal metti dibe manni murtida bilis isan basettammo polisi biratin butamani iddo biratti gefamun raga qulqullumma isani garsisa kunammo sirni haqabiyetti bala budda yala kufu garsisa yero kanatti sala Amni biya kana kesati olantum madan biya olantum magau sagale mana murti tiol kakabun juru ture hero kana tamu mana murti oson tein kama nage nyati fi warra polisi ti warra humna kabu kona mo biya tin humna warra humna kabu yong kan kabu erga kabu warga kufu garsi sa wolu magara tiolalo kana stogasan kononel gamma choyana yero de raboda hida akan nufisi sate boda be gara mati isa tima kamu dan dia tijira ini bau samu namun isa fana kabani isa dura kabani kan mana hida ke sejiran hedu jira yo cu kondali da bica tipi kondalon ni da bile gara gara akas ma samu misen so tapi dia gerto ni sani sadar ka guba rahangga sadar ka gajala tijiran kan nia sadar ka ana Godina TV imagalo ta gara gara makan hedum da mali namota high profile ta kana male namni heddu dubatu sagale to finjuru kunammo motumman akawan salpatti lalo in kawetu biye kana kezat arara nagavi tasgabbi akasumas ammo formata wara fi dudaf namota hidaman kesafu namota siyasa dageti biye kana kesa kawani fi namota biye tana jaru dabi biye tana utubani dabu kesatti ge gudda ba tan jamanunda kan yo isani dabani mari ful duro kenyat as gema jira ja ama juru kan milkaudo bufi milki na hongo ufi milkaun isatilen adiensa jalqaba raman tidema juru kan amurte fo mukan ratile namun nakana kun yo hirmatan gari da adiensa jo juru halo li gala yo kala rutate konel gemacho yana ga gize man hida tirabo jalalto tabe de gerto de sa qofo sonten umman noromo gemachu dan simate ture kana ke sama fakenya juar mahammad simanna bode fi kurma qalani gize ni dufo diga rantar kampachi sani diga dan tukani kuma ada oromo kan genama sani duda oromo itti simanna kabaja ola na tu tasfame fi namon hida ke suturan tokuma bifa addate na ke tokuma nisani calakese hida je chavi dararan yokan dorsis ni hayo to oromo dati di ammo gegeisto ta ke ifkesa dib sundan di ifa kagar se to motum ma da pomo ergan da barsu mirri tokuma da isan jututti di ma ture wan garite motum ma nilen kambi dina tabiyetana digu barbad wara biya kana digu fedu jira yero kana kezat umman normo mo biya ka digam tum barbad kana kambi dina zalra motuman kara kambi firottani kambi madala te qabdu kambi jiddugala kambi ilman oromo kesetti wari federalisti kesa gurmani jiran kan kesa yodof bare dara damsetun qabasman wontsa adem sisa kesma yu akoma matra kaste namota kana kana hekun tokuman oromo dalle wulittu difenyi partilen siyasa motuma wajin qabanile strong taat kay ndu fu wontukun wondi samale da tokko biye kana kesatan akuma zalqa barat kasni gara tokko kesa namni barate yada gara gara tokandi qab ilalchi nama baaje gara gara ilalchi hanki hamu wulin qab
dabaliniti wal fan demun hindandamu yechod namojin kun ninjal kamrayu yakka qabatan yotelle yakka san kan apply god qamni biyakana kesajja qamulin serara wachiftu serahi yektu kun ninjir isan bere darbani qamni bra kuma mudin kase asin kan maneda kesesinsa asin kararra qabafu daba kabra tursisa isan ka won hisisa adim sakana kun biyelle jaru daf demokrasi biyakana lefedu daf kesuma yu yoro biyakana keset hongin garagara ba la tajrut yoro worani biyetti kana burkute sesara ka ma da anga jiru kana ratti wonto takana kana kana tasuni fudata malle wan kamne fi adem sukun adem sagare da janne kapten kenna sallama fa kan badna ratti dubannu tikannu ti dabaru ta kapten kenna ntanu keset kan torbe kana kes agenda gudata e mulata jiru kesuma kanen hidamu gaitsesuta wujju wal qabate de majiru balna anga ba famat kan jiru f5 bille fudane gaitsesutune 5 da gaitsesu sabontu aymadille hidamte tikan shenjiru ti chuda ma halam be kamne kesuma yu bak hoji ati bate hoji hojjatte gara mana shet yero galtu da kan shen sabab hangamat himbe kamne jadamef kan shen qawamte kana wujin wal qabate malagarra jira torbe kana kesa dablen idilla dunya mal jira jiran reporter without borders dablate committee to protect journalism dablate dablen gurguddon kanin walabuma media latif maqa gudda qaban heddo nisani ethiopia tarre biya gaze sutaf hamatatis akatatit gabasat kan sanjiran taten kun kesuma yu barkuma lamafi kuda saddet kesa jijiram gudda fet kan tre freedomin gaze sumada wujin wal fakkat kanin press yidacho da press freedom nizennu bayeto ko sirra yakatre fi biyukun gaitse sota fille muchu biyetata yedamudan guyan walabumma media le press ille magala fafinet ka bajamet ka inno reecho da unesco dar yero ni kopayet echo amma adem sabara kuma lama fi didemi lama kana kesa akuma dunyaati man fakkata jenne alallo kesuma yu juddu kana kesatti akka dunyaati mirgi gaitse sota bayeto ko rakko kesa kan sina jo fakenya barakuma lama fi didema fi barakuma lama fi didemi lama yo kasni garagaruman guddan mulatet kan nijo barakuma lama fi kudaja kesatan hammato ko gaitse sotin saraka amarragu usuhin gain walabuman sani hala gare dan kare ndur barakuma lama fidda make satanamu isuma cala yub gaitse sotin ibala mafi saddetam akadunya teda manit kan sanjiran etdebalu dan barakuma lama fidda mi lama ke satan gaitse sotin ibala mafi sagalta mi sadida manit kan sanjiran kanen ke sa maka gudda kanen qaban biyotaka china biyotaka turki egypt saudi arabia ertra iran fati gaitse sotin hiddudan maka gudda kan chen qaban mayna marfatas ke satan kan sanar gaman ethiopian data ankunu suti debalami malto dendis kanjerule laluf kande nutidiem nuechon ricardin hara barakuma lamafi didem toko kesat garmaye tikayenjer gaitso suti dibalamafi sagaltami toko akadunya tadamane tikanisanjeran kanen kesa gaitso suti didem yaforamu ajifamane tikanisanjeran completely lubuda manit kanisanjeran gaitso sutu yero darbe kana kesatan tan aljezira dal yofranne israel kesat kanishen ajifamte torbe kana kesa yero darbe kesa taate yenya kana mulatir kallatiman oshoisen logo press yedo kinamo gaitse summa da jede malato qabu ti du kasani ti kanisya sana jesani yechod kumala garsi sajra yechod amma adunyan freedom of speech ratechod bazwe freedom of speech woni jendukun god given it war wa na makenni enni speech jenno kinna mudubacho kan yenechod gamabrati namo freedom of press namo man media wan dalina ma umed kana kesatama gaitse sutin mali daf akanati hokkora kana kesa sina jiran gaitse sutin adunya rajaran kun mali daf ajechan gaitse sutin ratamata tiya mali daf mirgi gaitse suta kabajamu dadabe kan jenduf itfayedamni biya biyale garagara taajira fakenya fam biye kana kesati gaitse sutin torbe kana kesa hedaman lakopsan garakuda lamati de mane kan sanjiran sabontu dabalate chod kumala garsi sajira pratisi no kinemo itfayedamni mirga media leda media mal jedama unde namota yu bayinan kana bay yero bayeni dubatama qama afrafa biyate ni tajazilal qama afrafa biyate ni tajajala jechun yakabrat imit ogumma hanketin yo hojjette dugajirtu yo dubatte sambira dabarte wan brakes sente hidamu ajefamun kunni biyekena kesat balatati kan sanjiru akuma dunyatu rakkon gaitse sonni kesa amma sina jiran kun rakkon gaitse sutin akka adunyati kesa sina jiran kun walabumma gaitse sumatif e gaitse san bilisan akka no jenni odefanno hawasa akka ngenni rakkon amra gajur kun akka adunyati tamatit kan njiru sarata dubbe kesa yakumatika chabo ma dablen kun gulu dable gur guddo walabumma media ti fe kan man lamu hujimi e gaitse stota dura dabata yakka walabumma media ka bajamu fi soda ko mali gaitse stona ko jetu dan ani sagalete e gaitse stota fi media le daf dable falmu wantaif cpj
nama fakkeenyaaf yeroo hedduu irra deddeebiidhaan waa'ee kan hin hordofaa biyyoota walabummaa miidiyaa qabiinsi walabummaa miidiyaa maan fakkaata akka jedhu irra hordofuudhaan akkuma amma kaasitee sadarkaa hin baasa. Akka addunyaatti miidiyaan dhiibbaa miidiyaa guddaa kan geggeessu Chaayinaadha. Chaayinaatti taansee biyyoonni jiru hedduun isaanii hiriiranii jiru. Itoophiyaan isaan keessa sadarkaa 14 immoo naannoo 10 kasiin hin ramadamtee jirtu. Keessaayyuu gabaasa bara 2021 ba'e kan ammaati irraa maqaalottisanii biyya Afrikaa keessaa sadarkaa ol'aanaadhaan jedhamuun kan danda'amu warri akka Eritiriyaa akkanumallammoo Ijiptii fi Maalii fi Itoophiyaan akka malee sadarkaa kana keessa galanii kasaan jiran. Akkuma amma jirraa gaacha bara 2018 jidduu sanatti jijjiirama guddaan Itoophiyaa keessa dhufe ture badhaas Noobelii nagaa addunyaatillee gara Itoophiyaa seenee ture garuu wanni sun duudiin dhumarra hin jijjiiramte sababi isaallee tokko walabummaa sadarkaa saniin kenname iyyuu rakkoo ture waan qoratamee miti gabadha bakka barbaadan dubbachuun dhufe saboota irratti xiyyeeffatanii arrabsoon sabaa uummatuma kanattu uummata tasgabbaa fi uummata dhuguma uummata kaldaa'uun ta'e malee jechoonni sabaa irratti xiyyeeffatan kan akka jiinoosaayidiin biyya kana keessa gaggeeffamu hedduun godhaman turan miidiyaalee mootummaa dabalatee waamichi. Fixiinsa yookiin isin kilinsiingii gaggeeffamaati kan inni ture akkanumallammoo jibbi sanyummaa miidiyaalee irratti maayikii miidiyaalee Itoophiyaa irratti calaqqisaa ture even miidiyaalee gurguddoo biyya kana keessa jiran warra mootummaadhaan sassaabu godhanii jiran keessaallee jechuudha warri yuutuuberoonni warri wanni kun miidiyaadhuma galma waadhiisaa malee yuutuubii dabalatee feesbuuk irratti wanni barreeffamu wanni hundumtuu miidiyaadha haa ta'uutii garuu. Dhiibbaa warri kunillee if eeggannaa malee godhaniirraa ta'uu mala tarii mootummaan illee kompiliitilii yaada isaa jijjiirrachuu danda'a waraana guddaadha miidiyaa irratti kabbanaame kanumaan wal qabate keessayyuu torbee kana keessa guyyoota muraasa keessatti akkuma tikaaj gaazexeessonni 11 hidhamuudha ka CPJ fi Reporters Sans Frontiers kan warri jedhamu kabaasanii inni amma sabboontuun dabalatu sabboontuun gaazexeessituu cimtuu FIB'n qabduudha keessaayyuu hojii isiin hojjettullee hojii kutaa bashannanaa keessatti waan bashannanaa kanaa qophiileen amma fakkeenyaaf sabboontuun hojjetaa turte as keessatti haga maalitti fuufaa jirtu haga irraa hidhamtutti qophii nama jaalalaafa qophii bareedaa namni raawwannee haa ta'uutii garuu sababi isii hidhamteefillee meebii waan gaazexeessuu taateef hidhamuu dhiisuu dandeetti qaamni mootummaa isii hidheellerraa wanni adda baafamee jiru haga nuti istiidoo kana seenutti haa ta'uutti silaa akka seera biyya kanaatti namni tokko eega hidhame sa'aatii 48 keessatti wanni hidhamee fi itti himamuu qabdi turte garuu qaama oliirraa jedhameeti kafumaan teettumallee sabboontuun ammatti itti himamee jiru nama dhufaatii wallaa'uu dandeetti yookiin immoo waan hojjetteen gabatamuu fi hidhamuu dandeetti namni haga ammoo waan isiin hidhamtee fi aduu itti himin qaama isii tursiise qaama seera biyya kanaa heeraan kan barreeffamee jiru mirga heerri biyyattii kennee fi kadanquutii wal fakkaata jechuudha kanaaf gaazexeessonni hedduun warri akka Tamasgeen Dassaalanyi fa'a fiti matseetii warri qopheessaa turan kun fa'a magaazinii fiti kanarratti wanni baatu turan illee dhuguma dubbachuudhaaf waan saboota sallammootaa fi uummattoota illee walitti buusuu danda'u ta'a aangawoota mootummaa gadi diqqeessuu akkanumallammoo kabaja sabootaaf dhabuullee irratti calaqqisaa inni dubbisa taanaan matseetii isaanii matseetii baay'ee ulfaataadha. Keessumaa gaazexeessota gaazexeessummaan akkuma jalqaba kaafni biyya kana keessatti wantoonni guddaan jedhamaati kan isaan turan fakkeenyaaf gama hoggantoota olaanoo biyya kanaatiin irraa eegalee biyya kana keessattan piraaktisiin gaazexeessummaadha kanneen akka investigeetii ta'afaa biyya kana keessatti itti fufuu danda'a yeroo jedhamaa tureetti kan inni ture garuu amma isuma sana itti fufuu osoo hin danda'amne iyyuu isuma diivelooppidiirra jiru yookiin ammoo isuma sadarkaa jalqabaarra jiru hamma san gaazexeessaan biyya kana keessa jiru dhugaa hawaasa saniyyuu qoree osoo baasee dhiyeessuu hin danda'in iyyuu isuma ijaan arguu fi isuma ilaan argu sana yeroo inni gabaasutti yoo akkana hokkora akkanaa kana keessa seenee gaafa inni ogummaa gaazexeessummaa isa dhugaa jedhamu san keessa seenee akkam ta'uu danda'a aadaan itti fayyadama sadarkaa sanii maal ta'uu danda'a kan jedhullee gaafii keessa kan nama galchu heerri biyyaallee heerri addunyaallee waan kana balaaleffateeti kan inni kaa'u keessumaayyuu mirgi dhala namaa keessa inni qabu keessaa tokko mirga dubbachuudhaati freedom of speech isa jennu jechuudha namni tokko waan dubbate saniif waan dubbate san waan ittiin dubbate saniif yakkamaa ta'uu hin danda'u inni kun waaqni uumamaadhaan waan namaaf kennedha inni kun ammoo pireesi kan jennu kun kan dhalli namaa bocatee gakkaa'edha ogummaadha ogummaa keessiin ammoo hojjettii hawaasa kan keessattan waan hawaasa kan keessa jiru san as washing dog isa jennu san fakkaatti hawaasa kan tajaajiludha waan ta'eef meebii gaazexeessota sababuma kamiinu gaazexeessaan sababa kamiinuyyuu hidhamee yeroo dheeraadhaaf manadhaa keessattan darbatamuu akkasumaan buqamuu ogummaa
sakisa namoni du fajran e tafayidama gaitsi summa da kanin aloni du fajru yu mal barata biye kanarati e motum mano kan malamaltumma burkutese kan wonto ni garagara yakko ni garagara burkutese gafa gaitsi sa ode fanno akasi sabrangau yo hidatai mal fayidamu danda kajurule gafi umu kanin dando chodo kuma jatta turtanga dabanni mirga gaitsi sota tifalmo mirga gaitsi sota yero addajunt adunya kenyarati diba mati bisarba maju lalchusan ibsa basa turati jira kesafu ammo akka gamfa afrika kanati irredi dibidan biyota sara gadi irati ibsa kan akka afrika ti kan boudan be kamu tausammo dienya kanati ammo etiopia kesati halli die majuru daran ne achisa jira ibsa jo balla basa ti jira ammo to finfinne qabaman kesa to ko opesa fiti matseti da magzini matseti fiti jamtusan namo ko opesa ture achugubatti wontoni dabra turan dugumatti kan mire tigabatumma qabun wan barra infakatu gutuman gututti hayyota biyettin qabu namota biyetti dana kesa jijjirama fidan hatiqatu ha guddatu namota qabso kara naga gege sudan kesa fi ala walitti gurmani jijjiramni biyekana kesa takkaduf ummanni kun biye digamarra turtesan ummata digamurra barare namonni nakasetti kesa gaqqaba salpsa turesan namota biyitun akkan digamne biyetana taate tifuftu namota godan kesa namota gurguddo humnafi dandeti kaban akkasuma sammo ogumma isanitim biyetana jijjira turan biyetana waregama barbaachi sunda kafaludan sirna yero santure sirna akkasetta masan sirna oyane fulu duro dabachudan ifanifa gegeisto te yero san angora turan sadarka daddaretti kabdamu mara turani aktivisto te yero san ala tani jijjirama biye khaysa kana kallatti khaaturan gutuman gututti jijjirama san hogganudan fola duretti tin diematran gutumatti yechuda bifa zata namum mara bifa namum ma irra mulquda lafakaati fiti magazine sanjechuda bifa bininsa itu wisedi satura yechuda oguman danga raqaba yechuna mo mirgana motorum fa kasit angas darka san sarbuda fi gazete sumanis akati walchina diemani jiru kunammo wanninni godatu ri kana mato kotte ko gesto kottis cartooni dan hala juru ibsuni dandesa print media rejechu ha to male mo sadarkan namni kon namni fitima magazine ko pesko ni tidi mature kan acci tar kan fate kan acci dabre germare jechu da wan danga ke sabbe sera gazze suma ke sarraille acci tar kan fate jeti lala kan anno amara ke sahala ture special yo kadalutati namun acci to ataman namota to atamu qabani jeti mitamana namas malifi gazete santu ko sababu hoji isati in kofa yo kata to atamutati an to atamun kabuna majorai garu ko namu sababu hoji isati bi fakenya fa ashara media fure chu dende ifan ifattas be lola biye kana khaysa dima jiru fi biye kana gaga ature ka biye kana digamin sarange biyitun akuma din talan siyasati fi mesensi kondali kongresi federalisti oromo yedejen akko konkolata oso imala rajuru halaya guban gakaruda milisi lama achet gadu obbe kan kamne kun gamana fete yechudan juhar mahammad ibsani turanjechu sadarka sanarra biyu kun akagees worra gode worra je kun sabiyya kana kesse jururat ibidde shida ture worra kesa bu hasa jibinsa tamsa sudan ashara media ka jamusan akkombenu waldura duban continuously hoji idile golate ka gabasa dur kanaf ittigavatumman hordof si zone sa wante tarkam fi motuman furati asirat persenti di besar jadi ini tiap mana pun amo cemu kau tahuz gerum mo gazet eston ni ogejin media ada sebab ogum ma isani kofaf hidamana kan nen aku gazet esto to ONN ni kan ada bin dua akhir rati murtau wanti gawatnya itu jira abotin alang gara kan gawatnya jira namu tak kasih sa namu motuman ogeji sebab ogum ma isani ti hidaman kofa beli sebasu kau aku masih pijen rati dibi gawat aturé ibsa dia nya kan bahasa kaya setis gawat kan rada dabri amu gazet esto sabon to amat wael loji tinya fitan gazet esto FIB tentate kabamte kales segal gala bifa imbe kamnen gize isin bako jira ge asitti kamnen naginya dufe kabe ke diemeni kuteni jira akata ne sane tufani kaban sanammo edu wan polis ran egamne jeti nitti amana malfi bifa alqaida yokan al shabab nama shorur ke sala bundi meni akase kabamale nama naga takaze figan dufom
Kanaf ya polison gizie to onno jere nama olchan nama bifakamin to onno jere olchina wanje ture motum man gizie warra kama sera ka bachis bobbasu barsise bobbasu tele hedukan udin kase ke sumayu biye kana kisat media len ba yejru media le ko fasun tani barru len le kanin barra anjuru kanin afan oromotin la to batani afan amarfatin barru len ba yejru garu biye kana kisat qabnu gudda te to ko jira inis ethiopia media authority ni jonno etod abba taita broadcast ethiopia abanta taita broadcast ethiopia biye kana kisati qaman go olana biye kana kisat qama qabuda license isarra fudatu male tfaydamu biye kana kisat media license qabu yota zemale biye kana kisatan wonso ko jochun ulfatu ulfata tawdan daichol garu amma akuma matijal qabara kase media len biye kana kisat jiran completely gutu mangututi license qabu dai we hin qabani ka jobsanille bekum barba kisat fakenya homma media la kashara okin media len bra kanni license fayedamani biye kana kisat hojjata jiran dugama sera sani gutani hojjata jiran mo hojjatan jiran kan jobsan jalqaw bekum barba kisat daichol ega san gutatani hojjata jiratan tay ammo akamit fayedama jiran ogumma ga suma kana mo akamita fayda majaran kanjulule gafi baraka sura nda ichol sayamma wonne ma boma wonna ma udina chi kase wonne jonguddan worri mo fakenaf worri amma hida mankunni worra ogumma gaje te suma ti hida manko fa isu danda amma fakenaf stoni jiran worri wamicha fitin sasanyi godaturan heddu jiran worra sadarka gadbu ata en hoggano ta sabar saturan tu jira worra sadarka gadbu ata amma fakenaf fula fiti matiti lalte tatanan yokin media san yokin hi ordo tayotae wonni isana chirabbasan cover page ni sam itti gurguratu daf rabbasa turan akata itti no hogganu ta sabati dirqesan yo dirqama maddi fi tirkatan san qabatani maddi sanif kabaja kinani maddi tan kabaja do gamaize manjadan won wanka nami ka khasa abanga fajase ormila balle sadan aga barbade yo wol jibbe sabiku aga barbade ogana sate yo wol labi aga barbade ga fi isa de bisu fi dabi ogana sate yo wol lole woni nami shaytan orma te dake marato fenjeru shaytan orma ade wan orma ro ma fi woya sala kasturi garu yero hiddu tiye fannan isan sabota bratif kenen hogonu ta sabota bratif kenen akamale ulfata fakinna kantiba magala fin finne ratti woni fi ti matsaiti no hojjet wan makama kata ni adatta na dai wan aka mallaka sani wol kabate cho da ka wan malamal tu mangudda gigge fametti gudani makwalle sing gudani ra dedde mat kanen ture isan wol kabate to wata mani ture ni yins biye kana ke sa godami yins sagale media le kabam fayeda mani hundun to sani ti yani ni rosani fi akati ba mbi numa ne ati gabba e gachi bani le wanje jabdu jeda toran worisun amma moto wata mani ti kan sanziran worukun hi kame worke na hidame worke na hi kame worukun hidamu tama fin kenna fikin man ya don kan oguma media ke satti gaze sanelle wane sarayego maddo de fannu sa sakul ullu ta e kabate demu wale namota sala saba wa ka saba kana wale bus kana ratto je tatana bala fama wante wan kana si chim suda fike suma ya kuma jalka ba ratu kulale biye kana ke sattan ittifayedam oguma gaze suma da mal fakata ka jiru lebe kuma barba kisa fakenya fama defamation injira defamation ke sammo typo ni defamation ba injira laman to kujur isan ke sattan ittifayedam kana ke sattan namni oguma kana akamit fayeda macha nama biye kana ke sajuru kartoni fakkesi shetan le fakkesi wan barbaade fakkesi ittifayeda ma saki satti pratisin biye kana ke sabarata me mal fakka ta kajuru le bekum barwa ki sal ta kenya fi biyo tabra fra ne wonto nukunnin wonto rama nu jendu kunnin biye brat sal pa rodanda garu biye ke ne ke sattan yo dufe nama kartoni fakkesi te cover page kan ke ratan wan bra fakkesi te malatto shetan ay fakkesi te gafa kesu hawasa biye kana ke sattan safu biye kana ke sattan mal fakka ta kajuru hawasa nanno kana giddu gele sa godate di majara kan jiru be kamu qabaycho kan qofa sun tan youtuber woni biye kana ke sejeran adim sakame fayedam takenyaf youtuberin to ko youtube banate jal qabarratan agenda kan inno godatu sabaw yo yarrafse hayu to ko yarrafse like fi share kan inargatu yecho samboda biye kana ke satan practice na ke sejeran is nam nundinu yero ma kana gaze sa sababbi ni sa technology gode jara dubbi ke tiratti gazete san enyu tetu sanu e gabe ke sagale sadarka biye kana ratti nam nundu youtube dum fa isa banate akafede saati didemi afura chugu bada iya wala ummata kanat gazete sane nyu dabilen motumma tv miti motumma media len dumfa tv media len daldala biye kanat stana media motumma no gnu sammo namusa gazete summa akami to jetton isa qaba hajo san gazete summa duga laba qabsa jireni kajo lalamu qab kun taw sangaru jalqaba akada jijiremni biye kanaka zet ilman oromo lubbu kumata met gabbarani fidan lafa qabacha dufen mirgi gazete summa akamale biyetti kanaka setti babalate ture gazete
gaazexeestonni qabiyye qophii barbaadan dhiyeessu miira itti gaafatamummaa qabuun dhiyeessaa turan jechuu isaan kun. Dhumarra maaltu ta'a bifa takkaa kana dura baramee hin beekneen mootummaan yeroo gabaabduu keessatti jijjiirame. Abbaan taayitaa Biroodkaastiing Itoophiyaa Miidiyaa Awutooritii kan jedhamu kun labsiis haaromsaa dhufe. Labsiin isaa haaroonni bara 2021 beekuun waa hedduu daangeessaa dhufe. Ifin hanga Yuutuubiidhaaf peejii piroofaayilii namoota hordoftoota hedduu qabu irrattillee hayyama daldalaa baasuun dirqisiisuu dhufe. Hayyama daldalaa san hundi isaanii baafataa akka jiranii hayyama daldalaa ni qabanii kajuus ammoo akkuma jirutti ta'e jijjiiramni rooga miidiyaatiin dhufe san miidiyaaleen biyya kana keessatti jijjiirama fidanii fi miidiyaan dhageettii hedduu hordoftoota hedduu qaban biyya kana keessa ari'amanii gaazexeessitoonni hedduu mana hidhaa buufaman. Isa kaasuudhaa fi kan jalqaba jedhaa tures kuma kanadha. Miidiyaaleen kam waa ta'u biyya kana keessattan itti fayyadamu ogummaa kanarratti maal fakkaatu kan jedhu hin beekan. Fakkeenyaaf amma miidiyaalee mootummaa keessaa yeroo lolaasanitti akkamiin gabaafamuu ture yookiin ammoo akkamiin odeeffannoon hawaasa bira gahuutti hin ture. Yeroo lolaa san keessa jechuudha. Yeroo lolli dhaabbatee booda adeemsonni turan. Adeemsonni amma pirinti miidiyaa ta'anneen kanneen magaalaa Finfinnee keessa mul'atan. Kanneen yuutuubarroota biyya kana keessa jiran. Itoophiyaa Miidiyaa Awutooritiin kun akkamiin itti fayyadamaa jira? Akkamiin qabaa jira? Fakkeenyaaf amma miidiyaaleen laayisensii qaban kanneen beekamtii qaban itti fayyadamni isaanii hawaasa isaanii tajaajiluudhaaf odeeffannoon isaan dabarsaa jiran sun agam baalaansii ta'ee hojjetamaa jira? Kanneen miidiyaa mootummaa keessa jiran kallattii maaliitiin deemaa jira kan jedhu xiyyeeffannoo guddaadha waan ija ogummaatiin deemaa hin fakkaatu. Fakkeenyaaf amma miidiyaaleen irra jireessaa yuutuubaroota yoo fudhatte calalisaniitumaan ganama galgal arrabsaati kan isaan oolan. Inni kun immoo biyya kana keessattan rakkoo biraa keessa seenaa jira. Baay'ee miidiyaan paawarii guddaa qaba. Humna guddaas qaba. Paawariis guddaas qaba. Odeeffannoon inni dabarsu san hawaasa biyya kanaa keessattan odeeffannoon inni dabarsu baay'ee bal'aadha jechuudha. Amma irra jireessaan hawaasni kan inni fayyadamu miidiyaalee hawaasaati. Miidiyaalee hawaasaa irratti itti fayyadamni isaa maal fakkaata? Saayinsiin isaa maal fakkaata? Kan jedhu namoonni baay'een isaanii keessumaa yoo osoo ija saayinsii isaa hin beekin ija saayinsii isaa san yookiin waa'ee saayinsii san osoo hin beekin miidiyaa qofa waan harkaa qabaniif fayyadamni isaanii dhiibbaa guddaa biyya kana keessatti fiduudhaan biyya kana okkora keessa galchaatti kan inni ture jechuudha. Amma kana keessattan itti fayyadamummaa isaatiin bira darbee amma gaazexeessotiin sadarkaa kanarra ga'uun maaltu hammeessaa jira? Biyya kana keessatti yeroo amma kana maaltu hammeessaa jira? Keessumaa amma gaazexeessotiin kanneen fakkeenyaaf amma FIB fudhannu. FIB keessatti sabboontuun gaazexeessituu hamma waliin turre keessatti ogummaa kanaan hojjetaa mucayyoo turteedha. Qabamtee fudhatamte. Gaazexeessota kaawwan ammoo kanneen akkasiin sa'a 24 biyya kana keessatti namarra isaa oolan istiil taa'aa jiru. Amma kun keenyaa fi kanaa osoo hin jenne ogummaa gaazexeessummaa biyya kanaa keessattan miidiyaalee mootummaadhaa yoo fudhannu miidiyaalee mootummaadhaa jalqaba keessattan akkaataan inni ittiin nama fayyadame arrabsu iyyuu difaameeshinii gama biraati. Kallattii inni ittiin dookumentarii nama irratti hojjetu kallattii gama biraati. Kun ammoo seera ogummaa biyya kanaa kan cabsedha jechuudha. Itoophiyaa Miidiyaa Awutooritiin. Amma asirratti wanni ta'e guddaan miidiyaan gama lama qoodame. Miidiyaa gama lama qoodame gaazexeessitoonni faana gama lama qoodame. Inni tokko ifamuu isa mootummaan akka dansaa kaffalee fi waan jedhuun qaamni isarra jiru tokko ajajaan kan hojjetu. Inni tokko immoo isa kana jijjiiruudhaaf hojjetu. Adda isa kana jijjiiruuf deemu inni kunillee akka keessa seena. Inni sun immoo gaazexeessummaa ati gaazexeessummaa inni ajjeessaa dhufe sana irratti immoo mootummaan immoo kana. Kan beessee isa jalaa bahe immoo humnaan qabatee ka'ee hidhee mana hidhaatti deemsee yookiin immoo buqqee waan fedhe godhuu danda'a. Isa beessee qabatee illee ogummaa isaatii ala hojjechiisaa jira jechuudha. Isa buqqee mana hidhaa galchee illee akka inni ogummaa isaa saniin hin tajaajille godhaa jira jechuudha. Kanaaf akka wanni kun lamaan oogan akka ispilaayitiin lama uumamee rakkoon akkanaa kun hin dhuunne jalqaba wanni godhamuu qabu firiidamii miidiyaa kana kennuu yoo hin dura gaazexeessitoonni akkamitti akka hojjeta quban leenjiin gaan kennamuufi qaba ture. Biyyituun biyya biyya keessatti du'ee tureedha. Biyya san ganamuma gara aangoo dhufaniin gadi ba'anii ka'anii firiidamii miidiyaa kennanii fi akkuma barbaadan godhanii dhumarra immoo gara wal quntuutu gara wal qiqqimmiidhu wal tumuutti dhufan. Wanni kun waan balaa akka biyyaatti guddaa dhufeedha. Amma fakkeenyaaf maaliif Itoophiyaan sadarkaa 13ffaa fi 14ffaa gubbaatti argatti mirga gaazexeessitoota addunyaa kanaa sarbuudhaan jechuudha. Biyyoota gara 14 fi 18 isaaniin duuba jira. Warri kun immoo hirnaa oolutti immoo warra kabajan biyyoota 192 keessaa haga tokko miidiyaadhaaf balbala xiqqaa subannee warra jedhaman keessaa Itoophiyaan 114ffaa maaliin immoo 113ffaa gubbaa jirti. Kun maan agarsiisaa biyyoonni lamaan kun jechuudha. Biyya humni waraanaatiin keessatti yaaliin fonqolcha mootummaa gaggeeffamu. Mootummaa waa malee kanaan godhu illee sodaata gara humnaatiin itti dhufu. Amma fakkeenyaaf maalii keessatti asmii goyitaan gaafa gara aangootti dhufu fonqolcha mootummaa raawwateetti kan hin dhufu. Mootummaan kun immoo filannoo dhufe. Haa ta'utti garuu yaaliin fonqolcha mootummaa yeroo hedduu itti gaggeeffameeti kan inni jiru. Kan inni nu amane yeroo hedduu jira. Yaaliin humnaan aangoo harkaa fudhachuutti dhufee jira. Kana keessa
timo median mo wora kawe kaban cina timo media yote dagola mi mutu monso da chuni sa diri kama kana faga danda meti duga media len duga kotani basani duga umatati fiyo jetan duga kaban sani mo kabani defendi fiko chuda danda wora moti mutu masani mati meti kamule sera sani mati meti namun ti biaka nakisa churu ya etraga wahu danda wura wani sano chata toran for that matter na fundu mafu biaka nakisa tan akatan iti faya dama media lele wora uguma media tif lalla mukaba inde bramo fundamental human rights kan jira man kesa to freedom of speech da akasuma samu press freedom in kunis jira wan tefi isan kana giddu gale sa godani lalun barba ke sara jenne agenda ke ne satanu to kanu ti dabaru ta yecho da agenda ke ne nitanu olla ethiopia da kanta se akasuma qama biye kana le kanta turte why extra radical du banu extra an akuma be kamu biya yero amma kana maka gama bra qabdu akasuma maka north korea of africa le yero she njadamtu malatto lin gara gara yero tikenna muda abban wekinammo presenting biyetti abballe chu nina ndina sawbinisa wogaso demi shani olif umara kaza gamatis mo gana umumu jira kase ya abara kana jennefis kana da wantefi biye kana kesat mali daf fakenya fama the economics magazine gazesan gazetan jedamu biyetti sana title ajabato kotikenne jira north Korea of Africa da kan ni kun malagar sisa North Korea yo jenne maljechu warbade Korea ka baichu maljechu warbade Korea ka ba kisatan Kim Jong Un fi Isaias Afwerki malto wolit fi da kan jedulle kisa sene dubisu da afdir kamano tejira torbe kana gesa mo welabu mashi ka baje tikane shenjirtu isarati mi udin da yakam ras Ertranga guya wala bumma isi chamsa didame afur kabajette zurte Ertran akum oligalti chamsa didame afur kabajettu guya warana kesebiyetin garmale turte chamsa didame afur guya warane shabia jaman addibili sawasa ummata warra Ertrada magala guddo biyetti asmara etitoate fi motumma isani labsatan tawudan osto world vetican gava adu yasani tirakasani kabajcha jirani Ertran akka oligalti ammo biya godan sakese jirtu biya gadiddu warana ragereerot irramarsa jirtu biye dinagdien biye tigermale dadabe jiru biye jireñi lammiwoni si gadado ke setu ko fejiru biyammo adunyara ke savummo sadarka afrikati bi gam fabrikati biye takitti corona virus idaf talalli lammini si namni to kon argatin kan talalli virusa coroni tirra ilman si o kanammo lammiwon biye tida itiste jirtu tan cerra talalamu lammiwon biye tin argatini hatika to agudetu biyoni gam fabrika ka ka somaliati fi biye kenya kono hangi namon nangi buraz nangi fedi kabu talalli kana fudate ti jiram dukumni kun dukuba sadarka dunyati bala gudda ge ise wante kanaras dabremo agenda idila dunyati fi nanawa bi tunor dofturatio kalal tate biyi Ertrada biye takitti yero werala Russian Ukraine rabban tordo fudan manni mare dabbat motmota gamto mani kan nagenya akka biye biyonne adunya dam Ukraine maddi dabbatani gafate wantajo mormite chu dro dabbatte biyo ta Afrika kessa biye jal qabatan Russia maddi dabbatte Ukraine wantette chu kunis kamtef sawab America dati American biyo ta falla sida batan biyota ideology siyasa isi hordof nunda hacucu barbadi kanafo anammo ifani fatti hacucu kana him fuladu kanaf ko kobbe dunar kaise na dabam sisu barbadi kayon isayas afwerki bakabu namne chiru bi ifani fatti werara Russia Ukraine ratti bante de gerudan biya adunya aja beje chiziste gara birati namo ijarsa serna demokrasi tv gara guddina siyasa biyetti kalal yota de biyettinga yero ra gara yero datti erga blusumma isi gonfatte asitte chuda lamniwon bayin angama biye isi debiani turani sammo hacuccu amirga dalanama gara gara achike satti demama jurura kani ammas jirenya bakattum malatif lamniwon heddum biye sate laman biya filanno da wolimbe inen ifsu zendinya yo Ertran kesmayu Isaias Afwerki da erga presenti tani rati jalqabani hammamati biyo tabaye le dawatani tikal sanjerani gam Afrika kana yisatamo abata wole kana sanbar badani olantum mal yargachu kana sanbar badani Ethiopia wajini le michum man sanqaban gari hinture kesmayu hamma mume ministra ara Ethiopia da jijiroma boda biye tikana kesat wolitu difenyi kana santure amma mo wolitu difenyi suni le namo ta gara gara brat shaki gara gara tikani no mejru wol magalet Ertran biya kamitef yo jenni Ertran biyo
bulcha kalati gara garatin ibsam tura toko biya lemilin dergagun hedun bakatu malan jiratan akka dunyat biya sarakajal qabarat argamtuda akasuma sammo biya tifayeda mashiki satta lemilin biya tida mirgaf osubani hinfalmatin wogari raraf kesa tura nijechul linandawa sababini samalila wogga soddomi toko olif gutamma undefa mashira egalte presidentin biya tida biya tisan kesa satta lenji woranuma kenudan lenji gara gara kenudan adunya ara addakute tikani tura echo sayasi completely biyo fitas fatete kaini qamo fitas fatete ala gonfo tikani demu yoni duelle il misaka tufu daga no defam wantefi biyetti kisatan wulu magalet biyot afrika jiran kesa namni akka sayasi hiriya derat injuru kan sudani kan turan albashir bukafo mani angora darbane jirani kan uganda akasuma yero ma kan injuru hato melle biyo presidentoni bayen mamillan sani kan turan hedun sani harra angora injirani isan ko basani ti amas biya gam afrika kesati ibauma tufufudana kasmas gamf afrika kesatan worana le lenje dadda kenudan biyo te garagaratif fakenya afdi enya kanatan kan ija jala hindo kanne kanendura odefanno garagaratin tamsaature woroni somalia da okina mo worane somalia da ertra kesaturani lenje worana afrata ka juran kan denya kana angorati kafaman farmajonis raga banet kan sa jirani kumala garsisa military da okina mo woranan training kenna biyo te afrika garagarak kesatan mallaq argacho da jecha biyo te garagarat kenite shooter yeddadalle kan qabdu ertra ka kan odefam ichol kesayo ertran tun haga ethiopia rabate beraliba kudani sagal sagal tebito kobare faranjo ta kesay ethiopia rafotote gafa wotot mo shabian nanu masan qabatechu mattafe egenne chittafe nduba ya abutolen wallabde he cima kesa senan ni ethiopia nelegati gafalte te kasinjer tu jollen heddun gafa warana san badme takadu matambe kamada biyitun gara wogota didamya fi wayant irrafane ramurratte balbala wolta qufatani ti kasanturan beraliba kudani sagal kumala maf sa ko sa de kesa hagu ma kuma ministeri mumya biya medgarango tudu fanni araribu e ararisunil mo badasano balin nagi adunya kada kasi sebe kamada kanan wol qabate yero duratif ethiopian iga faisin agisi irabati as yero duratif bagada qabda gette guya bilis ma city fi kasin tala ergite torte barana le mok maso gaso do mito ko far gete jetti kasin jetti da barabilis ma city chora kanaf ertra ke settlement to gaje do fu gudin biye ti dinagde ma ma si halallo ti gama democracy tin yodo ne gama siyasatin siyas ertra ke sajur siyas garabire brat addatu godamu fu yalamu adontane siyasa acciyu akkan buqaw godamu qabo musra tore siyasa asmara ke satte balle famu qabo tore kamini guyato ko filannom biye ke satte gege famen benne biye nami barcuma motu makane de garagale lalle biye freedom media ke san cirre kanafu moragan gazetessa daawit isaq gamoji galan di macinati akkamale ogote digdemi olifi ame gazetessa adunya era umuri gutu hidame uju gogu masaden jedame ka mana hit azru dayru amma kun gazeta zamu lamma biya lalen qaba hata uti garu biya sange satti mateti yokin mo magazini dumfa ada buda fiya li goden kanin hi towatame gara wogote de tamato jiracho jiracho disu sati biu shakki kanacho dan sipi je derde bi anga fata ta kanin tor namoni ciccimo biya sange satani hedduni sani woluma woli ni shuta kawol goda na kuma tamasikat gare mercenary shuteri u gadda dara wata namota be bekko biyo ta gara gara namota gala fatan ke sel namale ji sudan maqa budda qabani akano lamma malami lembi sange sazran gara lamme le milena asari aja tinta metika til mamamu aka gabas niuyu gabasa dabata motomota gantomaniti lamilen bieti mogara milena jaati hinsu ko yedamela kam workum bi yaari amani tika sansaran darba boni bi ke sansaran finfinne ko yofu datte kongolata ke sajirtu ke satti lamile erta ka dagartu bakuma hunduma yula mile erta ka dagartu kum bi yaba katani ban taulle garu lamilen ertira bilisuma wi yati argata san bi yuma ke sajiran ke satti in kabajatu hin jalatu ke so gara bi ka bi yoto south africa kana ke safatti aka dan sa bawani kabajatani bi jiran kan ke satti yu izo pada bale in finne ke salwa na san godan jiran argata ka tejirtu chura kana lamilen yati hagana yu ha di bama male akadansa biyasanya kajalatan kairra argun dan amuda gamadi nagdeti yola le nimo wogotan soddomi to konturte kana kesatti ertana kamtu te chuda gamadi nagetin di nagde isi inni guddan sala kasini rata ya jalamtu ala rafda chodan fidde dabar sudan balbala gala na dan sagad aga majibuti bi dikettin sun jibuti bi dikettin sun haga isi ittika bajante haga isin adunya erra boranni biyota meqa ka america ka china ka biyota meqa kesa kubatani jira conference kesa kubatani bufata waran burgudde qabde egumsi ciman galana sirra koda magali diman haga itfeyra moto kuma lacheta womo sani busun qabu himeshan no fille fakkenaf esayu na kusila kaba ethiopia tin gara ethiopia sene lamilen ethiopia le ragar gara mantore garummo hariru biyota ala walin qadduratti biyettin dadabduwante te wan hundaf qabu walla fakachu haga amma burkutote dullonte
gaaf finfinnee dhufu siyaasa forqiin hawaasaala magaalaa hawaasaalaalee qilleensa keessa mataa dhaabanii goganaa akka jenna deege wanni isaa akkas godhe sun biyyi addunyaa itti cufattee isaan duuba fagaataa jira. Itoophiyaan qofti hoogganoota sadi geggeessitee jirti. Hoogganoota sadi Itoophiyaa geggeessanii jira. Ameerikaa inni amma guyyaa doodii amma bahee waraana Ukraine fi Raashaa kanaan wal qabate Ameerikaa kasaan qeeqisa jira. Ameerikaa inni amma isaan qeeqan kun hoogganoota yoo xiqqaate pirezidaantii saddeeti keessummeessiteetti kasiin jirtu jechuudha. Isaan achumatti aan moonopooliidhaan qabatanii dinagdee biyyattii qabatanii waan hundi siyaasatti haa toluuti. Yaadni siyaasa Ameerikaa naawuti malee amma Itoophiyaa waliin wal waraanee jira. Yemen waliin wal waraanee jira. Biyyuma inni Sudaanii waliin biyyi inni waliin waraanee hin jiru. Ammaan tanallee hariiroon isaan Itoophiyaa waliin qaban fayyaa hin fakkaatu gabaasa miidiyaalee irraa kan alaa jirutti. Keessa galanii biyyoota keessumaa dhimmoota Itoophiyaa wajjin wal qabatan keessallee seenanii harka keessa galfachuu wajjin wal qabatee shakkii guddaan kan isaan qabanii ijaarsi kun ijaarsa cimaadha. Guddinni biyyattiillee amma fakkeenyaaf GDP biyyattiillee inni ol aanaadha jedhamu bara 2013 bara 2018 fi 2019 innillee bara hariiroo Itoophiyaa waliin tolfataa dhufan gaafa meeshaalee haa xiqqaattutti haa guddattutti gara Zaalaanbassaatti Addigiraatti gad seenan haga tokko waan qabullee gurguratee ture haa ta'u doolaarri biyyattiillee haga tokko banyeenatuuf yaalee ture sanillee adeemaa tureenni wal waraansa waliin seena abbootii waliin rakkoo jiran fudhachuu dhiisanii gara halluutti deebi'anii achi wal danqanii achuma wal fixuu jiran isaan lamaanuu dhumuu jiran baay'ee isaan lamaanuu wanni ayidooloojii olaantummaa sammuu isaanii keessa waan jiruuf olaantummaa isaan qabachiisuuf jedhanii warra dhukkee walirraa kaasaa jiran warra hoggansa isaanii dabarsee amma fakkeenyaaf siyaasa Afwerqiin hoggansa isaanii dabarsanii ilma isaaniitiif kennuudhaaf kan isaan yaadan yeroo hedduu kan irraa gabaafamu miidiyaan irratti dhiyaatanii wanni isaan dubbatan takka waan nagaa qabuumate waan hiikka garaagaraatti kennuu dandeettu amma The Economist maan jedheen gabaasa isaa keessatti ilaalte ammallee The E-News ka Ameerikaa jiru maan jedheen siyaas nama gaanfa Afrikaatitti Kim Jong-un ta'uu barbaadan biyyi isaaniillee immoo akkuma tangafa kaachisan Noorzi Kooriyaa ta'uuf akkasiin deemtuudha akkasaan kaasanii kanaaf. Eertiraan walumaa galatti Eertiraa yoo kaasan Eertiraa keessatti dhaabbileen siyaasaa kanneen garaagaraa kanneen dubbii saba himaa amantaalee ta'an kanneen bilisummaa ta'an akkasumas dhaabbileen siyaasaa garaagaraa guutumaan guutuutti akka hin jirretti illee kan ilaalamu tarkaanfiiwwan mirgoota namoomaa hedduun biyya san keessatti sarbamus mirgoota namoomaa hedduu raawwatamu illee gabaasaaleen garaagaraa dhaabbileen garaagaraa Amnesty International Human Rights Watch dhaabbileen gurguddoo addunyaa garaagaraa yeroo garaagaraatti baasanii dhaabbanni mootummoota gamtoomanillee yeroo garaagaraatti gabaasaalee garaagaraa irratti baasullee mootummaan Eertiraadhaa garuu waan kana hin fudhatu yeroo hundumaa hin fudhatu kanaaf natti fakkaata gabaasni baay'eenillee kan The Economist faa dabalatee The North Korea of Africa kan isaan jedhaniif Kim Jong-un illee gabaasaaleen garaagaraa yoo irratti bahanii nukleera kan hin dhukaasu malee waan tokko iyyuu hin fudhatu dhaabbileen gurguddoon addunyaa garaagaraa illee yoo irratti baasan Eertiraallee akkasuma waan kana hin fudhatani walumaa galatti sa'aatiin keenya xumurameeti kan inni jiru daawwattoota keenyaan nagadhaamanii kan gargar baanota jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya TVA5 irraa xiriiraan miidiyaan isin biraa gahaa ture xumurameeti jira xiriiraan miidiyaa keenya isin biraan gahaa kan ture Boruumashee Abboo Maqaasoo akkasumas Uudii Muusaa isin faana ture jira ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin ammoo Lammii Salamoonii fi dabala Nagaasaadhaan faana ture ni jiran jechuudha qophiileen keenya TVA5 irraa hafanitti fufuu yeroo gaarii.